Dubartiin ulfaata akkas teessee salaatuu dandeetti. Na'am. Waan ulfa taatefiimi yoo ulfitti ulfaati. Ulfa tahuun taa'e Rasuulli Rabbi Imraan bin Huseeniin akka jedhaniin dhaabadhu salaati. Yoon dandahin taa'e salaati. Yoon dandahin cinarra salaati jedheen nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Dhaabadhu salaati. Hin dandeenye taanan taa'e salaati. Teessuma hin dandeenye taanan cinaacharra deebi'i salaati jedhani. Dubartiin ulfaatuun dhaabatu yoo ka itti ulfaatu taate ka isii cinqu taate waan ulfa taateefii miti. Waan dhaabatuun itti ulfaateef jecha teettee salaatuun akkaataa itti laafettiin eeyyamamaa hin danda'ama jecha. Hukmii nama dhukkubsatee qabdi. Naam. Gaafin asitti obboleeyyan gaafatanii gaafii ilmiiti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa Makkarraa halkan Leeylatal Israa wal Mi'raaj halkan seena qabeessa Suuratal Israa dubbattee hadiisa Bukaarii Muslimii hadiisa mutawaatiraan argame seenaa nabiyii tokko Rabbiin godhe Nabi Muhammadii godhe sallallahu alaihi wasallam. Seenaa san keessa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Jibriil halkan itti dhufeetti Makkatti Buraaqii yaabbachiisetti Makkarraa gara Beeytal Maqdas fidetti Beeytal Maqdas irraa immoo gara galatooma. Bismillah. Galatoome. Beeytal Maqdas irraa gara samii oliin bahe Jibriil alayhi salaam. Hadiisa sahihan ka argame hadiisa Imaamu Ahmad faa odeessan keessa akka argame Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nabiyyootan imaama ta'anii Beeytal Maqdis salaatan. Rasuuli Rabbii sallallahu alayhi wasallam waytii guyyaa Leeylatal Israa jechaan deemsa Makkarraa Beeytal Maqdasiin dhufaniin Israa'a jedhaniin. Mi'raaja jechaan Beeytal Maqdas irraa gara samii torbanii deemutu Mi'raaja jedhama. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam qanii Beeytal Maqdasiin dhufan san nabiyyootan imaama tahanii salaachisan. Nabiyyootan imaama akka hadiisa Imaam Ahmad faatti yoo achi gara galee salaatu nabiyyoonni na duuban saffaa ka dhaabatan argee jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gaafin obboleessa keenyaa maal jedha amma? Sila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salaata kana eega mi'raaja dhaqanii guyyaan salaanni wajjabuuf deemtu daawwattoota keenya guyyaa kana. Guyyaan Rabbi badhaasa nabiyyii keenya nabiyyii rahmataa nabiyyi alhudaa salaatu Rabbii wasalaamu alayhi nabiyyii rahmataa badhaasa ummataa rahmata ummataa addunyaa Rabbi godhe kuni guyyaan badhaasa Rabbi salaata itti wajjabsiisuu hedu guyyaa mi'raajaa kana. Sila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyootan salaatuun kun eega mi'raaja dhaqanii Rabbi bira dhaqanitti salaata Rabbi itti wajjabsiisee galammoo waytima dhaquuf deeman san Beeytal Maqdasitti nabiyyootan salaata. Maalan kana mi'raaja odoon bahin nabiyyootan salaatanitti san boodammoo gara mi'raajaa deemammoo samii torban bahanit nabiyyoota wal arganit Rabbii walitti haasaanit badhaasa salaata fudhatanii deebi'anit booda nabiyyootan salaatan. Isa jedhee yaada gaafin kun. Mi'raaja odoomaa deeman karatti nabiyyootan salaatan moo eega mi'raaja bahanii deebi'an salaatan Nabi Muhammad nabiyyootan. Culamaani kanarratti wal dhaban. Gariin culamaa'aa waytima awwalaa salaatanii jedha. Waytima mi'raajaaf deeman salaatanii jedha. Ibnu Kathiir rahimahullahu tafsiira ofii keessatti ka sahiha jedheen Ibnu Kathiir ka rajjahe tafsiira ofii keessatti ulamaani gariin lakki duruma salaatan jedha. Ibnu Kathiir moo tafsiira ayata kanaa tafsiira keessatti wanni rajjahe eegaa mi'raaja dhaqanii dhufan salaataniini. Maali jennaan nabiyyoota nabiyyallaahi Muusaa fa'aa Aadamiin fa'aan salaatanii. Samii samoota kana keessa nabiyyoonni qoodamanis simatanii Nabi Muhammadin samii tokkorraa haga samii torbaatitti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyootan achi keessa wal baratani. Muusaa ibn Imraan na duuban salaata jedha. Muusaa Imraan Iisaa ibn Maryam na duuban salaatan jedhan. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam ragaan kanaa nabiyyootan samii samoota samii waytii bahan wal barataniif booda salaatanii eega mi'raaja booda salaatanii jedha. Ibnu Kathiir kana rajjahe jechaadha. Eega mi'raajatii argame salaanni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyootan salaatan. Gaafiin jiru immoo warri awwala salaatan jedhu Nabi Muhammad sallallahu akka Ibnu Hajar faa awwala salaatanii jedha Ibnu Hajar. Ibnu Kathiir rahimahullahu Ibnu Hajar Fathal Baarii keessatti sharhii hadiisa kanaa keessatti Ibnu Hajar rahimahullah awwala salaatan jedha. Ibnu Kathiir immoo sharhii kana keessatti lammaffaa salaatan jedha. Yoo awwala salaatan jenne salaanni qaniis gaafin daawwattoota dhibuu in dhiba jedhee yaadu. Kunoo reefuu kan achi dura guyyaa kana salaanni wajjabde jettanii haasofni ka Ibnu Kathiir fakkaata waa lamaan. Tokko nabiyyoota samii duniyaa samii tokkoffaa lammaffaa haga samii jahan keessattu nabiyyoota achitti wal baratanii lammaffaa salaata achii fuudhanii galaniini. Salaanni wajjabdee jirti salaanni Nabi Muhammad nabiyyootan salaatan sun salaata maaliiti? Kunoo salaanni guyyaa kana wajjabuuf deemti. Nabi Muhammad sallallahu guyyaa kana wajjabuuf deemti yoo ka jedhamu taate salaata amma nu salaannu kanatu waajibaa miti malee salaanni leeylii Nabi Muhammad irratti waajiboo ture. Odoo salaanni guddaan salaanni shanan kun odoo wajjabin salaanni waajiba ture. Yaa ayyuhal muzammil qumi llayla illaa qaliila. Naam. Rabbi halkan raka'aa muraasa miti raka'aa banamaa taheen salaati jedheeni. Salaanni leeylii Nabi Muhammad akkuma Rabbi Nabi Muhammadiin ergeen salaanni leeylii Nabi Muhammad irratti wajjabde. Yookaan salaata lama salaataa turan jedha gariin ulamaa Nabi Muhammad salaata takka ganama salaata takka galgala. Karagaan irra jiru salaata leeyliti. Tayyib. Amma maarree raajihni wallahu aalam ka Ibnu Kathiir rajjahe kana. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam mi'raaja deemanii samii duniyaallee samii lammaffaa sadaffaa afuraffaa shanaffaa jahaffaa nabiyyoota wal barataniif qanii achi deebi'an nabiyyootan salaatanii. Tayyib. Tayyib gaafiin itti aanu sila nabiyyoonni du'anii jiranii. Nabiyyoonni du'anii jiranii. Sila ruuhii nabiyyootatiin salaatan moo ruuhitu qaama nabiyyootatitti deebi'ee salaata gaafiin tokko kana. Tayyib nabiyyootan salaateen hadiisa sahiha. Sila nabiyyoonni kun warra dhumanii. Sila warra dhuman san Rabbi qabrii yaaset ruuhallee itti deebiset Nabi Muhammadin duuban dhaabee salaachise moo ruuhan salaatan. Nabi Muhammad waytii nabiyyootan salaatan kana ruuha nabiyyootatiin salaatan moo ruuhaaf qaamni illee walitti deebi'ee salaatanidha. Gaafiin kun isinii gale jedhee yaadaa kabajamtoota daawwattoota kiyya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam guyyaa salaatan san ruuha fi jasadalleen salaatan moo ruuhadha. Warri gariin ruuhan salaatan jedhe warri gariin jasada jedhe raajixni ruuhaaf jasadalleen salaatan. Maaliifi akkamitti ruuhan kunoo jasadni qaata dhumate ruuhan kunoo adda jirti akkamitti yoo ka jedhamu taate mi'iraajni akkamitti qaba obboleeyyan kiyya. Yoo ajaa'iba mi'iraajatu irra guddaadha. Ajaa'iba Rabbi ruuha fi jasada ambiyoota biyyeen hin nyaattu. Jasada ambiyoota biyyeen hin nyaattu. Rabbi jasada achi jiru san qabrii baasee fidee ruuhaa itti deebisutu irra laafadha. Nabi Muhammadin asii samii torban keessa oliin deebiin obboleeyyan kiyya. Buraaqii yaabbachiisee Rabbi Nabi Muhammadin Makkarraa Madiinaa Makkarraa Beeytal Maqdasin ka guyyaa 10 deemsiftu daqiiqaa keessa fiduun asii samaa'ii kana odoo sillimiin hin jirre haga samii torban deemuun mu'jiza wanni mi'raaja keessatti Rabbi Nabi Muhammadii godhee fi karaama fi mu'jizaan Rabbi Nabi Muhammadii. Mi'raaja asii samiin tun samii kaan waggaa 500 deemsifti. Furdinni samii waggaa 500 deemsifti. Mee asii nama kana samii keessa waliin deemutu odoo koolan qabne irra ulfaata moo ruuha fi jasada walitti deebisuu irra ulfaata kabajamtoota kiyya. Wanni guyyaa san ta'e marti waan aqlii namaatirra hisaaba namaatirraa fagaatu. Wanni guyyaa san ta'e hattan Qureesheen nuyyuu guyyaa san hin amanne. Waytii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Makka turanii guyyaa kana dura namni hedduu amanee ture Nabi Muhammaditti. Qureeshonni ka beekan Beeytal Maqdasiin biyya Shaamii tana biyya amma Falastiin jedhamtu tana dhaquuf dhaqaa galaa guyyaa 15 irraa fudhata yookaan ji'a irraa fudhata. Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam bar Beeytal Maqdasiin dhaqee gale dura Rasuulli Rabbii ishaa'ii booda deemanii salaata subii booda ganama achumatti itti bariite Nabi Muhammaditti. Mee deemsa kana fagaatu kana argatanii kabajamtoota daawwattoota kiyya. Bara ajaa'ibaa. Beeytal Maqdasiin dhaquunu Makkarraa dhaqanii galuunu guyyaa 9 dhaqxi guyyaa 9 guyyaa 7 akkuma namni dandeettii qabuun dhaqaa galti guyyaa 15 ol fudhata. Kasan ajaa'ibu immoo Qureeshonni kanattuun amanne. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Beeytal Maqdasiin halkan takkaan dhaqee galuutti hin amanne. Maal wayyi waggaa 500 ka deemanoo ka guyyaa 5 deeman Qureeshonni kan amaniniif Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka guyyaa 5 deeman kan amaniniif ka waggaa 500 amantii Qureeshonni kanaafuu Rasuulli Rabbiitti dhufanii oduun haarofti maaltu jira jedhanii kijibsiisu. Qureeshonni asheessuuf warri Makkaa eda hoo maaltu sitti bee waahii maaltu sitti godhame jedhaniin asheessuuf. Immoo dubbii jaba itti dhufe. Rasuulli Rabbii eda Beeytal Maqdasiin deemee samillee dhaqee galee jedhaniin kolfanii har'a waa jabduu arganne kijiba namni san duraanuun kijiba jala deemanii kijiba barbaaduuf jarri walirra kukkufanii kokkolfanii gangalatanii Allah Muhammad eda Beeytal Maqdasiin dhaqe jedha samiiyyuu deeme jedha. Yoo kana dhagahan warri islaamummaa haarawaa seene warri iimaanni qola onnee isaaniin seen edaa namoo kijibuu jala deemna jedhee namni hedduun islaamummaa dhiise ganama kana. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Edaa nuti dhugaa seena nama hagana kijibu namuu tartiiban qabne kijiba hagana gahu darraanan kijibu kana Beeytal Maqdasiin dhaqee gala nama jedhu kana jala deemnaa jedhee wartadda du'afaa'ul iimaan namni iimaanni isaanii laafaa of duuba deebi'e. Guyyaa kana maqaa addaa argate Abubakar radiyya duraan Abubakar noormaalima kana sharafa addaa, maqaa addaa, badhaasa addaa, maaraga addaa, faaruu addaa galgala ganama kana argate Abubakar radiyallahu anhu. Fiiganii Abubakrin bira dhaqee Qureeshonni dhaqan bira Abubakrin bira abboo saahibni kee waan jedhu dhageettee jedhaniin Abubakrin maal jedhaa jedhaniin bar Beeytal Maqdas irree deeme bar samii torban illee deeme jedhaa jennaan in qaalahu huwa sadaq. Allahu akbar Allahu akbar. Yoo inni dhuguma yoo isin kijibdanii irra keettan malee yoo waan inni hin jedhin jedhe jettanii irra keettan malee yoo afaanuma Nabi Muhammad irraa Beeytal Maqdasiin deeme jedhe afaanummaan isaanii gara samii torban illee ol deeme jedhe wallaahi dhugaa dubbate Nabi Muhammad jedhe. Maali jennaan oduu samirraayyuu wahyii Rabbi na erge Qur'aana natti buuse jedhee itti amanaa jirra. Isaa oduu samii Qur'aana Rabbi natti buuse na erge jedhee itti amanne oduu warra dachiiti irratti isa shakkinaa Nabi Muhammadin Beeytal Maqdasin dhaquu shakkinaa jedheen. Luqqiba bihaadha sharafi wa bihaadha taaji wa bihaadha laqab kabajaa hagana gahu naamuusa hagana gahu badhaasa hagana gahu ganama kana Abubakar Siddiq jedhamee waamamee kanaafi halkansa wanni ta'e waan herreega aqlii namaatirraati herreega namaatirraa fagaatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyootan ka salaatan feetu mi'raaja durallee jettuun ta'a maaliifi nasiin ittiin jiru mi'raaja boodallee jettuuma ta'a nasiin martuu nasiin qaban ilaalchuma adda addaati akkaataan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabiyyootan salaatan ruuhaa isaaniitii fi qaama isaaniitiin. Amma gaafii biraatti dhufaas gubbatti. Adanni nabiyyoota Nabi Muhammad nabiyyoota guutuun salaatan moo nabiyyoota muraasa. Cufu warra Rabbi ergee nama 100,000 maalii ka jedhan kana rusultoota warri Rabbi erge Nabi Muhammad, Nabi Aadam irraa jalqabee haga Nabi Muhammaditti wal gahanii Nabi Muhammad salaachisan moo nama muraasa. Hadiisa Imaam Muslimitti ibsanii jiran, jamaa'atan min anbiyaa, nama muraasan salaatan Nabi Muhammad. Nabiyyoota maraa miti, garee jama'arraa, jama'aa ambiyoota irraa taheen salaatanii. Warri gariin maali? Nabiyyoota maraan salaatanii. Beeytal Maqdas nama 5,000 irraan fuudhu yoo salaachisu, Beeytal Maqdas bal'inni isaa nama 5,000 irraan fuudhu, akkamiin nama 125,000 bootan geessee jiran? Odoo ka tahu taate bootan hin geessi jennaan. Odoo ka tahu taate, laakiin hadiisni jama'aa nabiyyootatiin salaata jedhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malee nabiyyoota guutuun salaata hin jenne. Odoo nabiyyootuma guutuun salaanne jedhanii, dubbiin dubbii aqliin tilmaamanii daawwattoota keenya. Dubbiin dubbii herreega sammuuti miti. Dubbiin dubbii dandeettii Rabbiiti. Dubbiin dandeettii wahiiti. Akkasuma ta'a jennaan inshallah. Gaafiin kun gaafii dheeraa fi gaafii Nabi Muhammadiin sallallahu karaamaa kenni guddaan, mucjizaan guddaan Nabi Muhammad kennama mucjizaa tana maqaa kanaan guyyaa kan nama hedduutuyyuu miidhamee islaamummaarraa deebi'ee. Abubakar Siddiq maqaa haganaatii fi kabajaa haganaatii fi yaamama haganaa kana guyyaa san argatee jecha, naam. Kanaaf kabajamtoota daawwattoota keenya, haasofni siiraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka Israaf ka Miiraaja gaafima irratti xondaa'uu fedha malee, gaafima obboleessa keenya gaafate irra dhaabatu malee, oduun Israaf Miiraaja akkamiin Makkaa bahanii, guyyaa kam bahanii, bara kam bahanii, mana kamii bahanii, sa'aatii meeqa deemanii, samaa'ii duniyaatitti maal arganii, samaa'ii lammataatitti maal arganii, sadaffatti maal arganii, afuraffaan maal, shanaffaan maal arganii, jahaffaan maal arganii, Jibriil haga eessa wajji deeme, Rabbi maalitti haasa'e, salaanni akkamitti 50rraa 5tti deebite, akkamitti rasuulli deebi'anii, kun argamnaan maaltu ta'e, dhiibban Nabi Muhammad daawwa irratti argame, Nabi Muhammad kanaan badhaasa kanaan galuu dhiibbatu irratti argame moo dhiibbatu irraa ka'ee, bara kamii, kunniin kun inshaallah yoo jiruun jiraatte sagantaa seeraa jedhuun sagantaa birootiin ka walitti deebinu malee ka sagantaa fatwaa keessatti ibsamee dhumatuu miti. Inshaallah hidhannoon keenya Nabi Muhammadii nama isaan jala deemee laala nama Abu Siddiqitti hidhatu Rabbi nu haa godhu, obboleeyyan kiyya.